salaamin argitanii salaam bu'aa jirti. Salaam bu'aa jirti jechuudha. Har'a viidiyoo gadhiisteeti jirti. Sa'iidoon kan inni barbaadu haaloo na ba'uudha waan ta'eef haaloo na ba'ee jira. Sa'iidoon kan barbaadu haaloo na ba'uudha waan ta'eef haaloo na bahee jiratte afuura baafachuu dadhabaarte jechuudha. Bu'aa jirti jechuudha. Sa'iidoon dhugumayyuu haaloo isaa bahatee jira. Ageessanii jara keenya haaloo isaa bahatee jira jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota dursuutaa akkam jirtu nagaa keessanii ambaayee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiratan baga hargeessan suniin jedha. Egaa galgala keessa dhufeetiin jira jechuudha. Salaamii paaspoortii ishii dhuguma Sa'iidoon fudhatee jira. Waan godhu hin qabu baay'ee sodaadheen jira. Sa'iidoon maal gochuuf laata kana caalaayyuu. Ammanii furmaatan qabu hawwasi malee jette. Hawwaan immoo anandaam dhiifama keen barbaada. Dhiifama naa godhi dhugaa dubbachuudhaaf an akka inni kana sirratti raawwatu abjuudhaanuu hin ilaalle. Akka inni poolisii fidu akka inni paaspoortii isheen hindaam ani kaameerumayyuu hin yaadadhu maaliin akkamitti akkana tuqee narkaa fuudhaa ani hin yaadadhu hin beeku. Baqa humaa yaadadhu jette. Garuu paaspoortii kiyya kan harkaan fuudhuu danda'u si qofaadha. Amma si qofaadha. Yoo paaspoortii kiyya harkaan fuutee biyyatti gale bichaan dhiifama si godha. An biyyatti galuun barbaada. Guyyaa muraasaaf qofan dhufe biyya kana keessa. Kanaafuu ammayyuu ani baay'ee sodaachaan jira. Sa'iidoon maal narra geessisuuf jedhee baay'een sodaachaan jira. Haaloon irratti kufatee jira. Durumayyuu wal eegganna. Si barbaadan ture naan jedhe. Si barbaadeen hin jirtu naan jedha. Akkan mana keessa jirtu hin jirtu jechaa turte jedhee. Kanaaf haaloo baay'ee narraa qaba Sa'iidooni. An sodaadheera paaspoortii koo harkaan fuudheette. Na Sa'iidoon amma nikaani mana kireeffate jedhaan nikaan immoo shiggaa hoteela jira jedhu. Kanaafuu amma anuma natti waameen ture. Tos harka jirate an harkaa unan hataa. Amma garuu akkuma ta'ettu ijoollee biratti waamne paaspoortii akkasii godhu sii kennu hin taasisnaa jetteen. Na ati garuu humaa tokkoon sodaatiin hin yaadda'ini. Kana booda waan ta'u hundumaa si faana jira'ani. Ingaddayyuu ani inni kakatee dura jilbeenfatee kakatee natti meette. Jilbeenfatee ani garuu akkamitti waan inni hundumaa jedhe miidiyaarra baasaa. Tokko abbaa manaa Sumayyaatidha Sa'iidoonii. Sayyuu yoo ta'e maalis yoo ta'e borii walittoo deebi'an jedheeni isa amanii. Hamma kana hundumaa immoo isa amanuu kootidha. Humaasiin godhu jedheenidha. Na daqiiqa 30 qofaaf immoo boqonnaan kiyya. Achumaan ani nan deeme humaasiin godhu jedheeni. Anna dhiifama naa godhi. Ani baay'ee dogoggoreera asitti ammas taanaan immoo paaspoortii akka ta'ettu harkaa sii fuuna. Jettenna Sa'iidoonii araaramuu barbaadu. Ijoollee isaa arguus hin barbaadu araaramuus hin barbaadu jette Salaam. Ani kan Rabbi na argu jette Egzaabeer bamiyaaqoo huneetaa itti dhuga. Akka Waaqni argutti ani Sumayyaa gargaaruuf akka isheen hundumaa fixattee jireenya ishiitti deebitu akka araaramtu malee dhimmi biraa hin jiru jette. Dhimmumti biraa nu gidduu hin jiru. An kan faana rakkachaaru Sumayyaa rakkina ishii qooddachaa kan hin jiru Sumayyaadhaaf jedheeni. Sumayyaa hiriyaa koo waan taateef rakkina ishii qooddachaa jira. Malee wanti kan biraa jiraatee miti. Ammas immoo guyyaa muraasa malee hin qabu galuun qaba paaspoortii koo harkaan fuudhi. Na Sa'iidoonii na fayyaa miti jedhan achi ka'anii immoo fayyaa miti erga gaafa intala sanatti dabalame inni Sa'iidoon fayyaa miti erga gaafa ayyuu fuudhee Sa'iidoon fayyaa isaa miti. Sa'iidoon erga gaafa tokkoma erga gaafa soba jammaree jettee hawwa. Sa'iidoo erga gaafa soba jammaree Sa'iidoo miti. Ani Sa'iidoo fi Sumayyaa fata'anii baay'een faana jiraadhe akka maatii kootti mana isaanii jiraachaa ture. Sa'iidoon nama kabaju, nama yaadu, nama haadha manaasaa jaallatu, nama ijoollisa baay'ee mararfatu. An dur kanan beeku Sa'iidoos akkasitti. Amma Sa'iidoon erga ayyuu fuudhee Itoophiyaa galee waan inni godhu kan biraati. Sa'iidoo kan biraatidha inni. Sa'iidoo kan biraati an hin beeku akkam akka teessi. Ani gara fuula duraattu waan maal akka inni yaadu hin beeku. Inni waa'ee miimoorii sabara meeqa fidee akkasitti na gaafachuunsaa inni dhimmi kun akka hin xumuramne barbaadeetudha. Baqa waa'ee mucaa kun
akkan xumuramne waan barbaaduuf gidduutti rakkoo kana fide malee silaatu barbaade irra ta'e immoo rakkoo kana hin uumu ture. Ammas taanaani ani paaspoortii gobichaan barbaada itti sala. Paaspoortii gobichaan barbaada. Gara Itoophiyaa deemuu barbaada. Kana caala isa faana humaa wal'aansoo qabuun barbaadu. Inni nuni dubartootadha. Humaan beekan jedheetu nutti taphatee jedhan. Dubartootadha. Humaan beekan jedheetu nutti taphatee Sa'idooni nu gowwamse. Kanaafuu ammas immoo Sa'idoo iddoon jiru iyyuu hin beeknu mana kireeffate ta'e hoteela ta'e kaleessa yeroo ani waamee viidiyoo wajjin dalagee qura'aanis itti haa qara'amu jennaan balbala dhiitee fiigee deeme. Kanaafuu Sa'idoon fayyaasaa miti wayitu irra jira. Waan ta'e immoo tuqamee jira malee Sa'idoon nagaasaa miti erga gaafa intaloo sana fuudheetii jette Hawwaan. Maqaan ishee sun immoo Salaam immoo bakka Salaam baay'ee sodaadhe waan inni irraan ga'uuf deemu iyyuu ani hin beeku baay'ee sodaachaan jira itti. Bakka akka nama boo'u tattaa'atti. Sa'idoon haaloo beemu haaloo hin baane amma gubate gubaara. Amma gubate gubaara isheen niitii namaa jalaa maal fuutii obboleettii tuutee obboleettii dhadhama haadha tuutee haadha jedhama. Anamma waan karaa akka kuu dhufe anatu dura jira. Obboloota koo yoo ta'essi waa'ee obboloota koo nan dubbadha. Sanummoo haadha manaaf abbaa manaa gidduutti obbolaa yoo ta'e nayyuu isteeppii ati deemtu jira. Obbolaa mataatee waa'ee obboleettii keef abbaa manaa ishii gidduu jechuudha. Amma obboleettii obbolaa qabamte isaaniif abbaa manaa isaanii gidduun isteeppii an haasa'u kan ani hin haasofne jira. Kan na laallatuuf kan na laallanne jira jechuudha. So isheen kun immoo qoccettee bidiggettee waa'ee haadha manaaf abbaa manaa akkanatti afuura cituun kuni amma teessee maqaa waaqaa waamti. Zaaber በሚያውቀው ሁኔታ jette. Salaam. Ay Salaam. Shi ette Sa'ido King jedha. Kan maaliin baafanni jaldeessadhan. Kan maaliin baafanni jaldeessadhan. Bagatti taphate. Amma yoo kenneef yoo rakkoon qabu amma boossetti tasa qaayyaatedhe. Buufanni wayii isheerra buufateera waan ta'eef amma yoo kenneef yoo rakkoon qabu. Yeroo sana akkamitti sirkaa fuudhee jennaan kaameraan ani imaana gareen natti zooreera bu'aan fiigee achumaan kaameraan na dhaabbatu era paaspoortii koo wal jala jijjiiran sitti kenne salaam jedheetu ani poolisoota sana baay'een sodaadheetti. Isaanii baay'een sodaadhe jara guddaadha waan ta'eef jara sodaadheeratte. Achi salaam paaspoortii koo wal jala dabarseen kan keemti kan konsitti kennenna ani ilaalleeyyuu amma bakka naa kenneera fuudhennaatti kennu bakka deeminaan jedhe poolisoota qabanni akkanatti hin deemne isa biraa bakka ani ergasii mataan kooyyuu na dhukkubaa waan godhu wallaalee as taa'aa jira jetti Salaam. Maataan isin waan jettanu maal